Nama gallan laaleef jee duuba arkaa Rabbii tana ta warri jannataa arku kana ka nama gallan laaleef arkaa Rabbii kana arkaa Rabbii gizeeniifi jennu ka warri jannataa Rabbi arku kana nama gallan laaleef fayyaan tahuu yaa. Minhum gartee isaanirraa jechuu ay minal mu'tazilati mu'tazilaarraa mu'tazilaatti ishaaraa godhu jira. Mu'tazilaarraa fayyaan tahu wahamin gartee shakkiidhaan fayyaan tahuu yaa. Walaa yasi'uma bar li'aali daarissalaami waan nidha ru'uyaadha kun. Ru'uyaadharra birru'uyati alkaa'ini li'ahli daarissalaami akkas san beekama akkas godha la. Li'ahli daarissalaami fudhate birru'uyati li'ahli daarissalaami akkasi. Ru'uyaa sanirra raasa masdarticharra ra'a bakka fudhata karra ra'a jaanii jaarraa majruur. Walaa yasi'u iimaanu iimaanni fayyaan ta'u birru'uyati li'ahli daarissalaami arkaa warra jannataa ka amannu san jechuu arkaa warra jannataa warri jannataa Rabbi ni arkaasan ay ru'yatullaahi jalla wa'alaa warri jannataa Rabbi ni arkaasan amanuun fayyaan tahuu eenyu warri jannataa Rabbi ni arkaa amannee jirraami san amanuun fayyaan ta'u eenyuufi fayyaan taane nama gallan laaleef minhum mu'tazilaarraa isaaniif fayyaan ta'u biwaami shakkiidhaan la mu'tazilaan shakkiidhaan gallan laalti isaan saniif fayyaan tahuu qaxii godhuu qaban malee qaxiidha godhuu qaban malee nama shakkiidhaan gallan laaleef fayyaan tahuu yaa. أو تأولها أو تأولها اعتبرها رت أتفه اعتبرها رت أتفه أو تأولها بفهم أي ادعى أنه فهم takkaa nama himateef jee duuba ani niin fahame isiisan niin fahame ta'awiila gartee zaahira kallaqu la ta'awiila zaahira kallaqu saniin fahamee nama himateef ammaas fayyaan tahuu yaa. أو تأولها jechuun takka ka ta'awiila godheef fayyaan tahu bifahamiin gartee fahamiidhatti ta'awiila godhe fahamii isatti awwale la waan zaahira irraa mul'atu kana lakkiseeti zaahirri ni arkanii kana miti ni arkanii kana awwale fahamaa isaatti jechuudha. Fahamaadhatti ka awwaleef fayyaan tahuu yaa fahamaatti ka awwaleef fayyaan tahuu je. Maaliif fayyaan taane waan ta'eef jecha izaa jechuu sana hamzaa sanitti marree iz kaana iz ta'liiliyyatun iz kaana waan ta'eefi yaa ta'awiilu ru'yati fassaariin arkaadhaa ey tafsiiruhaa tafsiirri arkaadhaa وتأويل كل معنى وتأويل كل معنى يضاف إلى الربوبية فسرون كل معنى غير ربي إركفمو maaliin tahe maalii waan ta'eef jecha bitarki taawiili jijjiiruu lakkisuudhaan tahe waan jijjiiruu lakkisuudhaan taheef ila jijjiiruu lakkisuudhaan tahe ni jijjiirre jaanii miireen isaan jijjiiruu lakkisuudhaan tahe wanni iimaanni isaanii fayyaan taaneef maaliif jennaan iz kaana waan taheef taawiilu ru'yati fassaariin arkaadhaa fassaruun kullii maanaa gara Rabbii irkifamuu maaliin waan ta'eef bitarki taawiili jijjiiruu lakkisuudhaan waan ta'eef waluzuumi tasliimi qeebalinsa qabatuudhaan waan ta'eef yaa. وعليه تركي تاويلا irratti tahe دين المرسلين وعليه waan ta'eef je ammaas diinu mursaliina tarkii taawiilaa irratti waan ta'eef je diinul mursaliina diin gartee warra ergamee waan ta'eef yaa وشرائع النبيين seerri nabiyyoota ammaas waan ta'eef jecha sawwaramee isin kana ومن لم يتوكل Ayye irraan deebi'aa numa dhageeffadha bakki tun si qala qaba numa dhageeffatta. Walaa yasi'u fayyaan tahu al-iimaanu iimaanni fayyaan tahu kam birru'yati li'ahli daari salaami ka amannu ka maal arkaa warra jannataa. Warri jannataa Rabbi ni arkaa jechuu asiichi amannaami. Iimaanni san fayyaan tahuu eenyuufi fayyaan taane boo? Liman ictabarahaa, arkaa Rabbii tana ta warri jannataa Rabbi arku kana nama gallallaaleefi minhum gartee mu'tazilootarraa jechuu, mu'tazilootarraa kan tahan jechuu. Isaan mu'taziloota gartee gallallaaleef fayyaan tahu. Maaliin gallallaalan mu'tazilaan? Shakkiidhaani gallallaalan. Dhiiroo numa arkaa warri jannataa Rabbi numa arkaa ja'aniiti isaan shakkiidhaan gallallaalanii miti, iimaanni isaanii fayyaan tahuu yaa. Takkaawuu gartee ka ta'wiila godheef la i'tabarahaa irratti axxafnee ow ta'awwalahaa, ru'uyaa kana ka ta'wiila godheefis fayyaan tahu. Maaliin? Bifahmin, fahmii isaatiini, fahamii isaatiini ta'wiila godhe. Akkamitti ni himate? Idda'a, ni himate, annahu fahima laha, isii tana anniin fahamee, ta'wiilan yukhaalifu zaahiraha, ta'wiila zaahira kallafu, zaahirri arkaadhaami, ta'wiila zaahira kallafuun fahamee nama himatuufis fayyaan tahuu. Maalifiif fayyaan taane jennaan, iz kaana waani taheefi kaa iziin ta'liiliyyatun, ta'liila waan dabreeti waani taheefi kaa ta'wiilu ru'yati, fassaariin arkaadha, wa ta'wiilu, ammaas fassaariin, kulli ma'nan, kullii ma'naa, yudaafu, irkifamuutuu waani taheefi, gara rubuubiyyummaa, gara Rabbii irkifamuutuu waani taheefi, ta'wiilli cufa waan gara Rabbii irkifamuutuu waani taheefi. Maaliin? Bitarki ta'wiilii waani taheefi yaa jijjiiruu lakkisuudhaan waani taheef, waluzuumi tasliimi, qeebalinsa qabatuudhaan waani taheefi, wa'aleehi, ammaas waani taheefi kanarratti, tarkii kanarratti waani taheefi, diinul mursaliina wa sharaa'i'un nabiyyiinaa waani taheefi yaa wayyoyni. Muslimiina bareedaadha gaa, diinul muslimiina jennaanis bareedaadha, nuskaadha. Idda'a أو تأولها سني ادعى أنه فهم لها تأويلا يخالف ظاهرها، نهمت أنه فهم لها، يعني إسينين فهم تأويلا هيكا يخالف ظاهرها، ظاهر إسيدا خلف. ومن لم يتوقع النفي. Eso se kala. ومن لم يتوقع النفي. ومن لم يتوقع، namni lakkisin, النفي، sifa Rabbii gartee qullaa godhuu kana namni lakkisin, ey ta'xiila, ta'xiila kana namni lakkisin. والتشبيه. والتشبيه، ammaas gartee tashbiiha namni lakkisin. ذل. Fakkeeysuu kana ka zalla jawaaba maniiti mucucaatee je. ولم Ta'xiila godhuu namni lakkisin, onsuu kana, akkasumatti ammaas Rabbi makluuqa fakkeeysuu, makluuqa Rabbi fakkeeysuu kana namni lakkisin, zalla gartee mucucaatee je. Jawaabuman zallaan kun namni san mucucaatee yaa. فإن المعتزلة، معتزلان، تزعم، نهمتي، أنهم ينزهون الله بهذا النفي، نفي خناني إيه ربي قل همتني ججو تانيس مشبهة أميرين. ومن لم يتوقع النفي، نمن لكسين sifa Rabbii qullaa godhuu kana mu'tazilaan sifan qabu jaangaa, mu'tazilaan guutumattuu na fayyaati jenneemi. Jahamiyyaanis akkasi, ashaa'iraan sifa torba malee na fayyaati, maaturiidiyyaan saddeen malee na fayyaati jenneemireen. ومن لم يتوقع، namni lakkisin، النفي أي التعطيل، sifa Rabbii qullaa godhuu kana, dhagayaan malee dhagaya, harkaan maletti harka, dandeettiin malee danda'e, beekumsaan malee beeka ja'anii, eegaa tashbiiha irraa baqanna ja'anii kana ta'anii mireen isaanis. والتشبيه، ammaas gartee tashbiiha namni lakkisin, Rabbiin harkaa takka makluuqaa qabaa, dhageettis takka makluuqaa qabaa ja'anii tashbiiha kana kan lakkisin, zalla mucucaatee. أهل السنة والجماعة جدو خنا يجو. وهناك طرفان ووسط وهناك طرفان ووسط طرف لما في وسط أجرا كتاب نغنو في دوتاور وهناك طرفان ووسط إيه خنا يجو آية كيدا خنا غيزت كسي يجو جانبني تكو غلوي ده جانبني تكو غرتي جافي ده يجو. فإن دين الله بين الجافي والغالي. حسن البصري نكز غوغوغازي متي خيس خطوزي متي جدو غلا هكذا أهل السنة والجماعة نكز. ولم يصب التنزيه ولم يصب ولم زل رت أتفه زل مججاته ولم يصب التنزيه ربي قل ليسون قطمن لان نمنسن ربي قل ليسون قطمن إني نفي داني ربي قل ليسا يا ديمي هناك ربي مخلوق فكيسوني ربي قل ليسا يا ديمي ربي قل ليسون أركني نمني ربي قل ليسو تنزيه أركتي إيه جنان خجدو غناتي أركا قبا تيسام مال دغيتي قبا تيسام مال beekumsa qaba kan isaan malee akkana kana jechuun warri galtee gattame kana jechuun walam jechuu kana laa zallaa san irratti haxxafa. Annafyu sifa rabbii qullaa godhuun wattashbiihu ammaas sifa rabbii sifa makhluuqaaf fakkeessuun maradaani dhukkuba lama min amraadil quluubi dhukkuba qalbii irraa kan ta'e qalbiin tun gartee dhukkuba hedduu qabdi dhukkuba hedduu qalbiin qabdu sanirraa dhukkuba lamaa jee kun amma dhukkuba lama jechuu dhukkuba lama gartee ka qalbii dhukkuboota qalbii irraa kan ta'e min amraadiin kun egaa jammiidhaami dhukkuboota qalbii dila sanirraa dhukkuba lama nafyiinis ta'aatiillee dhukkuba tokko tashbiiniinis dhukkuba tokko jechuudha. فإن أمراض القلوب دكبوان قلبي لا خبر إناتي نوعان بكلام بهايا مرض شبهات بدل قد نوعان غنر مرض شبهات تقو دكوبا غرتي شبهات دكوبا إنمانو شبهات إضافان بيانية جنة ومرض شهوات أماز تقو غرتي خفدي لبوتي دكوبا غرتي إنمانو فدي لبوتي وكلاهما إسال لجوتو مبتدا مذكور دبتما في القرآن قرآن خيست دبتما دكمن لجوتو. فلا تخدعن بالقول جتشقد قبتنا بيرنا بيتيني جا فلا تخدعن بالقول دلو مغرتي غافزيتين جا فلا تخدعن بالقول جتشقد قبتنا فيطمع اسم خجيلا اينيو الذي في قلبه مرض الذين فعل فيطمع تججودا اسم خجيلا اينيو الذي داتو اسم خجيلا الذي في قلبه مرض ان قلبي اسا غيزت دكمني ته اسم خجيلا دكوبا خمي دكوبا غرتي فديدا دكوبا غرتي فديدا خشهواسني ججو وقلنا جاء قولا معروفا جتش شريعان فارسي جاء جتش خيسن قد قبتنا دايا فلا تخدعن بالقول جتش قد قبتنا دلانا ما يولو اللوتي يو سقلي تتقون نمو دبستي نمنا خمرة قلبي نجي يا خا دلان نقاس برباتو أكاسي بر سقلي تكيسيتي sagalee dha xiqqeessiti hoggaa immoo isin barbaanne ni lollolti sagalee wal fudhatte dhalaa qalbiin itti naman gootu sagalee xiqqeessinaa qalbiin itti فلا تخدعنا dhiiraa dhalaa qabate jee yaadan taan irra jira dhiira taan irra jira kasi ajaa'ibun isaayin tokko kas jee bar dhalaan dhugaasi barbaaddu sagalee qaqqabatti. Yoo sagalee ol fudhatte sin barbaanne, sagalee qaqqabannaan si barbaadde dhalaan akkasi. فهذا Fahaazaa سبب الشهوة. Dhugaa sagalee ol kaasta kana dhiira si fakkaata. Hamzaa dhugootu argeessa hojjetu beeku. Amma dhaluma Soomaalii tanaan nan tottala jee. Maaliif hin jeeni? Hoggaa deemtu kana akkanatti deemti. Teenyoo hin jeeni jee. Dhalaan teenyoo hin jeeni jee. Teenya akkuma nuti yaanu yaadi. Teenya akkuma nuti deemnu deemti. Kanumaaf natti hin tolle jee. Keenyaa boolla dhaabi dhiifte xiqqollee taatu wanta. Tasaanii laal shiitanii beeytanii shiita kana akkana qabattee deemti jee. Ayyee. فهذا مرض الشهوة. فهذا المذكور dubbatamaan kun ayata quraanaa keessatti مرض الشهوة. Fayyadhaba shahawaadhaatii jee, fayyadhaba gartee shahawaadhaatii jee duuba. وقال تعالى: وقال تعالى kun okaaniifis rabbiin ni jee: في قلوبهم qalbii munaafiqootaa keessa dhukkubaa jiraa jee. فزادهم الله مرضا. Rabbi isaanitti haa ida'u, jumlaa du'aa iyyaadha abaarsala. فزادهم الله, rabbi isaanitti haa ida'u, dhukkuba munaafiqummaadhaa san rabbi isaanitti haa ida'u. فهذا مرض الشبهة. مرض الشبهة. Dhukkuba gartee fakkii daliilaati jee, dhukkuba fakkii daliilaati jee. Kuni dhukkuba fakkii daliilaa, fakkii daliilaatiin qabama Allah. Egaa amma warri istawaa kunis bar fakkuma daliilaatiin hin qabamne. Warri kaa amma istawaa inkaarus fakkii daliilaatiin mokkoramanii fakkuma daliilaati bar. Rabbiin aalamarraa duroomsa, dureeysa, akkamitti wahabiyyaan arshii irratti ol ta'ee jettii, akkanuma jedhanii bara isaanis. Dhukkuba fakkii daliilaati jee kuni, dhukkuba fakkii daliilaati yaa, dhukkuba gartee fakkii daliilaati jee, marada shubahaadha, daliilaa isaanirra wal fakkaate la. وهو وهو ka'asaanu kanaatu أرداء irra hoosa jee من مرض الشهوة. مرض الشهوة. Sanirra kanaarra hoosa la, kanaarra hamaa jechuudha. فإن ربنا فإن ربنا ربين كين جل وعلا أيه موصوف موصوف غرتي إبسما دايا بصفات الوحدانية. بصفات الوحدانية، صفة غرتي تكمات إبسما داجي. منعوت منعوت إبسما دا بنعوت الفردانية. إيه بنعوت الفردانية، إيه صفة غرتي تكمات إبسما دايا. ليس في معناه إيه صفة تكمات غرتي إبسما داجي، إيه ليس انتان في معناه، معنى إساء خيزت، معنى الله خيزت، أحد نم تقل من البرية. برية. مخلوق الرأيت معنى إساء خيزت نم تقل ننتاني أكنا جتون أكميغا. إيه أما إيه وانا جنة قل هو الله أحد، أما جزيتو إيه الله أحد جزيني فيجو توكو جيميره، wanni biraatis takkanuma jirtiimi, takka akka waan biraati miti. Matalan gaa fakkeenyaaf jennee waahidun kan hin jiin ahadunii wanni irraa fudhate jennee bar waan hedduu takkaatu maali barreeffamni tokko numa jira bar. Amma sitti rabbii guutumattu ma'anaa ta makluuqaa keessatti hin taane ol ta'ee gisee jennu ol ta'e isa kana maatiin. Dandeettii qaba gisee jenne dandeettii akka namaatii miti. Harkaadha gisee jenne harka akka namaatii miti. ليس في معناه أحد من البرية، معنى ربي خيزتي بريار نم تكلين انتاني. فإن ربنا جل وعلا موصوف إبسم على بصفات الوحدانية منعوت، منعوت جج في موصوف ني غراغرم ما نكم جنان. الوصف والنعت مترادفان، معنى نسال لچو تك، وقيل متقاربان، معنى غيظ ولد آتن تكومتي. فالوصف للذات، موصوف جزيني في جنة خزاتات. والنعت للفعل منعوت جزي جنة. صفة فعلي داتي وقاد دان قمنا جنة معناه نساني متقارب جزي جنة. وصفين ذاتها في نعتين مو فعلي دافي جچو دلقا إسا إيغا أما دجي إسا أمي صفة فعلي يادا سمي إسا أمي صفة فعلي يادا عرشي رت ألتون صفة فعلي يادا منعود جزي جان صفة فعلياتها موصوف جزيني في جنة صفة ذاتي يادا تهاجي أوغاني في الدان كم نجنة أكزي. وكذلك الوحدانية وحدانية في أماس والفردانية فردانية. وقيل جامع في الفرق بينهما غراغرما خيست جدو إسال لماني. إن الوحدانية للذات منعوت بنعوت الفردانية كزيني في جو خفعلياته إيغا بصفات الوحدانية كزيني في جو ذات وحدانيان ذات موصوفة برجرتي ميرين كتس ذات فردانيانو صفة قرتي فعلياتي. والفردانية فردانيان للصفات صفات فردانيان قرتي صفات إساء غيزتي تبقى يجو صفة كسي مخلوني تقول لين وحدانيانو ذاتي إساء تكا جيجو أكنت أدان قمنا هيوني في قرتي إسان لماني سدان قمنا جنة وحدانيانا في فردانيانا كستاي. وقوله جج إساء موصوف بصفات الوحدانية خجيسا مأخوذ فودما من قوله تعالى قل جي يا محمد هو اللهان yoo oduu barbaaddan takkaa'u huwaa kana sha'aniidhaas ni godhan bargaa Allahu Allahaan ahadun tokko jiin rabbiin kee meetamoo ziqeemoo mukamoo dhagaamoo jaanii gaafannaani oduu barbaadanii miireen boo aboo yoo oduu barbaaddan Allahu Allahaan ahadun tokko jiin Allahaan tokko jiin. وقوله مبتدا جتشسا منعوت جتش أبا خطابا منعوت ربي نبسما بنعوت الفردانية خجيسا مأخوذ فورما من قوله تعالى جتش ربي ألتير رأي فورما لايا الله الصمد isuma qofa gartee haqasadamu Allahu Allahan as-samadu isuma qofa haqasadamu الصمدانية محصورة في الإله. أني لها أبا أبا خطابة. وقوله جج أبا خطابة منعوت بنعوت الفردانية غجيزا مأخوذ فرما من قوله تعالى أجرافة الله الصمد اسم قفخ قصدموها الصمدانية معصورة في الإله جنان. لم يلد هندل أكا غرتي ميرمات ولم يولد هندلتمني أكا غرتي عيسى هندلتمني. وقوله جتسادا ليس معناه معنى نسانتا ليس معناه ليس في معناه في سنتقدر ليس في معناه أحد من البرية خجيزا. ليس في معناه في سنقدر يا قبل نجران ليس في معناه جج مأخوذ من قوله تعالى مأخوذ فرما من قوله تعالى ولم يكن له أحد لم تكن لربي فنتان كفوا دادا جراي فرما لايا البرية يو حكايان قدن البرية بريان أي المخلوقات خبر. Albariyati bilkasri alhikaayatu hikaayaadha jechuu yooniif kasra qaraane albariyati min albariyati hin jenne matnii keeysatti reefu ليس في معناه أحد من البرية. البرية قبميمي البرية جتون سنكايا غوني كسرة قراني أي المخلوقات، أي المخلوقات غافنا قمنا يجو جزيني في حكاية البرية أي المخلوقات. البرية يو جنيه أي المخلوقات خبر غونا جتو. تعالى الله، تعالى الله ربي قلته عن الحدود دانغا راولته والغايات دانغا نمني بيخر راولته. تعالى الله ربي قلته عقيدة رخني سمه عن الحدود يعني التي يعلمها البشر حدود علمنا ما بيخر راولته. تعالى الله ربي قلته عن الحدود دانغا غرتي نمني بيخر راولته يا دانغا راولته دانغا راولته اللهن وتعالى الله واو قبا وتعالى الله استئنافيا وينان وتعالى الله ربي قلته عن الحدود دانغا راولته وتعالى عن الحدود قصدي فريدة والغايات دانغار ربين قلته غامنوتي ذاتي نماتوني خا دانغا قبديمي اسيني ساسيت دابتا اسيني ساسيت هواتنا خيسا هنگا قبدي تيسو توكو قبدامي دانغا قبويني دانغا بكتنا دابتا اي والغايات هونغنمني بيخور راماس والغايات هونغر رايس قلته غاية الشيء آخره هونغا غرتي نمني بيخور راولته هونغا نمني بيخور راولته جي والأركان أجزاء الرحمة قلته أجزاء الرئيس قلته والأعداء هم الرئيس قلته أعداء الرئيس قلته أعداء الرئيس قلته حديث قرآن ندفن ربين أعداء قبا أما نتي أعداء قبنامي أعداء الرئيس قلته والأدوات أجزائني أعضاء أجزائني قامة أجزاء الرئيس لفظين أجزاءتي سرتين دبتمتو لفظين أعداءتي سرتين دبتمتو جتشو والأدوات ميشا دلقون الرئيس قلته ميشا دلقون الرئيس قلته أدوات دلقون الرئيس قلته ميشا دوان دلقون جتشو ربين والأركان أي الأجزاء جتشو أجزاء الرئيس قلته أجزاء جتشو جزئي قامة خنقا جزء أجزاء خنا الرئيس قلته جتشو أركانا يعني أما قامني نما هون أركانا خنا الرأولته هن دفني لفظي تناتون دفني لفظين دفني دبن يدين دفني يدو ما سبجيز دعيان دفني دعيو ما سبجيز أذنين سبن أجزاء أجزاء جتشو في أجزاء نيس هم نوتة جتشو ما أعداء نيس هم نادام بباتتن هم نقرتي بالكبير كتير أدام بباتتن تكلم مرة لفظي تنرى لفظي تنان ندفنه جتشو لا تحويه إذا ولدتن قبضت الجهات الست جهان جهان إذا ولدتن قبضت جهان جهان إذا ولدتن قبضت معناه كان أما أبان كتابا جزيني في كنجو وأنه نمر والفكاتا أبان كتابا جزيني في كنجو علوما نفيا التنجرو قلتي سربي نفيا التنجرو أما جهان تكجلا تكجبا لمامي بتا مرجع ولا درة ددوة. Jihaan isa walitti hin qabattu. Akkami malee jihaa jahanii olitti ol tahaadha jechuudha. Jihaa jahanii olitti ol tahaadha. Wanni kun qawlii sadii keessa jira jee qawlii sadi. Qawliin tokko guutumattuu na fayya'uudha. Jihaa Rabbiirraa. Qawliin tokko guutumattuu sabachiisuudha. Jihaa Rabbiif. Jihaa Rabbiif sabachiisuudha. Qawliin tokko tafsiila. Tafsiilli akkami jennaan ka ahlusunnati wal jamaa'aati. Tafsiilli jechuun. Ahlusunnati wal jamaa'aan tafsiila godhan. Tafsiila hoggaaniifi godhan ol tahinsa kana ol tahinsa gartee jihaan makhluuqaami. Amma ol tahinsa kana gartee ka jihaan isaan marsitu jihaan olii kun ka isaan marsitu irratti ol tahe hin ja'an. Ahlusunnati wal jamaa'aan jihaa gartee wayin marsitu kana kanaa olitti ol tahaadha jihaadhaa olitti jihaan makhluuqaami jihaadhaa olitti ol tahaadha kanatti amanan jee. Ahlusunnati wal jamaa'aan tafsiila godhan warra guutuutti na fayya'u jira warra guutuu sabachiisu jira. Ahlusunnati wal jamaa'aan tafsiila godhaniiti yoonii fi jihaa kana gartee ka gartee akka namaan marsuu yoo ka ta'u taate hin ta'uudha. Yoo ka namaan hin marsine irraa olitti yoo ja'ame yoo ni tahaadha jechuudha. Akkasi jechuudha. Akkana ja'a. Ayyee. كسائر المبتدعات. Kasaa'iri akka cufa baasa baafameetti akka cufa baasa baafameetti hin ja'amu laa tahawiihi isa walitti hin qabattu aljihaatu sittu aljihaatu faa'ila aljihaatuun faa'ila tahawii kanaati assittuun sifa jechuudha jihaan jahan taate isa walitti hin qabattu yaa jihaan jalaa makhluuqa jihaan gartee olii makhluuqa jihaan gartee bitaa mirgaa ta fuula duraatis makhluuqaa miti jihaan jahan isa walitti hin qabattu jihaadhaa olitti taha akka Allahu akbaru min kulli kabiirin jennee Rabbii waan guddoo hundarra guddaa waan guddoo hundarra guddaadhaa miireen amma jihaa guututti sabachiisu guututti na fayyaan ahlu sunnati wal jamaa'aan tafsiila godhaniiti jihaa wayiin marsitu yoo taate hin ta'uudha. Wanni kun waan jabaa akkanuma qaba. Jihaa wayiin marsitu yoo niifi taate hin ta'uudha. Jihaa wayiin marsitu olitti makhluuqaa olitti ol taha akkatti ol ta'e isaaf beeka. Akkas jedhanii waan seenaa ilaalame yuutuuba Useymiin irraa haasawe. Nama hedduutu Albaaniin faan irraa haasawe waa'ee jihaa kana bakki tun laal waan xiqqishoo rakaakaa qabdi. Akkanatti irraa haasawan laal ulamaa yuutuuba gisee seente waan numa kana irra barreessiteeti xiqqishuma irratti barreessinaan akkasii jechuudha. Ni beeka. Akkasii ayyee. الواجب Falwaajibu waajibni أن ينظر an yanzura laaluudhaaya. في باب الصفات هذا في باب الصفات باب صفاتا كيست لالودا هذا أي المذكور بعد خبو خغنسي دبتمو تاو خنا دبت لالودا جي باب صفاتا كيست درقمني نور مالي وان سي دبتمو ديمو خنا لالودا أن ما أثبته بدل الراغو هذا الرأي بدل من هذا أي أن ما أثبته الله ورسوله وان ربي في رسول سبجيزه أثبتناه ni sabachiisna. وما نفى الله ورسوله Waani eega amma waani rabbii fi rasuulli sabachiise ni sabachiisna. Yadii quraanaat dubbate ergamaanis dubbate samiis akkasi akkasumatti yadiidhaas qadamaas istawaadhaas waani rabbii fi rasuulli dubbate baaba sifaataa keessatti kana waani rabbii fi rasuulli dubbate ni sabachiisna. وما نفاه الله ورسوله نفيناه واني ربي في إرجمان نفيان نفيانا أما بطني فا غرافان دبني ربين غراك أبا دويدا أكا كان هند وهي دبتمي تكفتين دبني famiin dubbannu arraban dubbannu bakka waan takkan dubbannu jechuudha. Hanguma quraana irraa agarre hanguma hadiisa irraa agarre sanuma qofa sabachiisne jechuudha. Baaba sifaataa keessatti akkanaa waan guddaadha. Akkasuma kana yaani. والمعراج. والمعراج ergamaan sammii ol bahuun حق. Haqa jedhe. وقد أسري. والمعراج ergamaan samii ol bahuun haqqun. Amma waan ni bar makaana waa'ee lafzii makaanaa samma amma lafzi Allahan makaana qabaa ni jenna moo hin jennu? Gaafeedha. Allahan makaana Allahu mawjuudun bilaa makaanin jaanii mireen jedhe nutoo akkam jenname? Ni qabaas hin jennu, hin qabuus hin jennu jechuudha. Ni qabaas jennee hin sabachiisnu, hin qabu jenneetis hin nafayyaanu jechuudha. Hin qabu jenneetis hin nafayyaanu. Lafziin makaanaa quraana keessa hin dhufne. Rabbii makaana qaba ka jettu. Lafziin rabbiin makaana hin qabu hin jettu, makaana hin qabu jettus hadiisa quraana keessa hin dhufne. Guututtis hin sabachiisnu, guututtis hin nafayyaanu. Yoo makaana uluwwummaa irraa fadhe ma'anaan isaa sahiha, lafziin isaa hin dhufne. Yoo makaana gartee uluwwummaa irraa fadhuu baate ma'anaan isaatii fi lafziin isaatis ni deeffamaa akkas jedhaniin jechuudha. Allahu mawjuudun bilaa makaanin hin jennu. Bakkatti ma'anaan isii sahihaan ni qabdi jechuudha. Guututti hin jennu, guututtis hin nafayyaanu akkasii jechuudha. وقد أسري. والمعراج إرجمان سمي البهون حق حقاه. وقد أسري بالنبي صلى الله عليه وسلم إرجمان أن الخرون قدميا. وأريد. إيه؟ الله موجود بلا مكان. لا لا لا، ما لا ديسو قولي باطلة سساس. وأريد بشخصه. Jecha kan wajjani bara Allah mawjuudun bila ma'anaan isaa lafziin kun kaa lafziin kun bara waan nidha waan nidhaatu aliyyiidha maarree jee yaani numa oofan isaan akkas alaa kulli haal akkas guututti hin sabachiisnu, guututti hin nafayyaan. Makaana gartee isaan marsitu takka jiran jennu nutis makaana yoo uluwwummaatti feene ni ta'a, yoo uluwwummaatti hin fedhin hin ta'uu jechuu akkasuma ta'a. وأريد بشخصه. والمعراج إرجمان سمي البون حق حقا. وقد أسري بالنبي نبي محمد الخرون قدمه ديمون قدمه. وعرج بشخصه ذات سات قرده الخرون قدمه يا. في اليقظة. دمك إدتي مناماني متي. إلى السماء. غرم الخرون قدمه ينان إلى السماء وعرج جار مجروري سن الرازن ثم إلى حيث شاء الله. شاء الله. Ichi booda bakka rabbiin fedhe dhaqe. من العلا. من الأولى gararraa tanarraa kanaa sitti amannaa yaa. وأكرمه الله rabbiin isani guddisee yaa. بما شاء. Waan fedheen. وأوحى إليه. وأوحى إليه gara isaa beeksisani godhe. ما أوحى. Waan beeksisa godhe. ما كذب الفؤاد. Onneen Muhammad hin kijibsiifnee yaa. ما رأى. Waan guyyaa san arge onneen Muhammad hin kijibsiisnee hin dadhabne jechuu, onneen Muhammad hin kijibsiisnee guututti ni dhugoomse jechuu. فصلى الله عليه فصلى وسلم. الله عليه faaruu isaa rabbiin haa dhangalaasu Muhammad irratti وسلم nagayaa isaa haa dhangalaasu. في الآخرة والأولى. Addunyaa akhiratti. المعراج. المعراج miiraaja jechuun من العروج. Ol koruurraa fuudhamee. أي الآلة. أي الآلة aalaadha jee, meeshaadha jee. Miiraajni kun التي يعرج فيها فيها. Kaysiidhaan ol koruun godhamu. أي يصعد. أي يصعد يعرج kana fassare kaysaan ol koruun godhamuu yaa. لكن. لكن لا نعلم nuti hin beeynu كيف هو akka inni ta'e hin beeynu yaa. Miiraaja kana sullama kana gartee akka tahee hin beeynu jechuu, keeyfiyyaa isaa namni beeku hin jiru. وحكمه. لا نعلم كيف هو akka inni ta'e hin beeynu, rabbumaa beeka. وحكمه hukmiin miiraaja kanaa sullama kanaa hukmiin gartee sullama aalaata sanii كحكم غيره akkuma hukmii gartee gayrii isaatii من المغيبات mugiibaata irraa haala ta'een. Gayriin kun mugiibaata irraa haala ta'een gayriin. Nu'minu bihi akkami uggaa akkuma gartee umuura kaaniiti jenne, nu'minu bihi itti amanna, walaa nashtagilu bikeyfiyyatii, keyfiyyaa isaa baruudhatti hin shaakalluuya. Itti amanna, keyfiyyaa isaa baruutti hin shaakallu jechuudha. والحوض. Ulumummaan akkamitti ajjeesa? Ulumummaadhaan. Maal jette? Ulumummaadhaan. Uluwwummaan. Allama wujuudin akkamitti? Wanna jennee bar, Allahu mawjuudun, Allahaan argamaadha, bilaa makaanin, makaana isaan marsiturraa yoo jenne, ma'anaan sayu makaana ihaaxaa isaan tahurraa, eha maana makaana ihaaxaa isaan tahurraa saniin alatti tahaadha, makaana isaan marsuun alatti tahaadha. Ma'anaan isaa sayya. Nutis kana wayii jennaa ree, makaana isaan marsutti tahaadha wayii jennaa. Kana nutis hin jennuu miireen, nutis kana hin jennu jechuu. Yoo akkana jaa ma'anaan isaa sayya. Yoo niifi gartee immoo uluwwummaa inkaaruuf ta'e, yoo ma'anaan isaan ta'u uluwwummaa inkaaruuf yoo ta'e hin ta'u. Maaliif? Ahlusunnati wal jamaan akkam jaanga ol ta'edha, tafsiila godhan jenne bara. Amma kana keessattis akkuma kareefuuti, guututti makaana hin sabachiisan, guututti makaana hin nafayyaan akkami malee tafsiila godhan jechuudha. Tafsiila godhaniiti yoo uluwwummaa katti fadhamu taate, makaanatti uluwwummaa yoo fadhame ni ta'a. Yoo niifi gartee uluwwummaan itti fadhamuu baate hin tahuu, akkas jedhanii. والحوض الذي أكرمه الله تعالى. والحوض naannigni الذي أكرمه الله تعالى خربين، والحوض naannigni الذي أكرمه الله تعالى خربين نبي محمد قدس به إسان. غياثا. غياثا أجلي gartee dirmachuutiif jecha, لأمته ummata isaatiif. حق. حق haqa jechu. أكرمه محمد هون صلى حوضين gartee الذي حوضين sanu أكرمه الله خربين isaan guddise jechu, خربين isa guddise Muhammad kana, به حوضii kanaan, غياثا أي لأجل الغياث أجلي gartee dirmachuutiif jecha ummata isaatiif حق. والحوض مبتدا، حق خبر jechu. أي نؤمن. أي أن نؤمن. أن نؤمن نتي أمنودا بحوض رسول الله صلى الله عليه وسلم، حوض رسول ربي سنتي أمنودا يا. ماؤه. ماؤه بشان إساء. أشد. أشد جبادا، بيادا من اللبن. من اللبن. Ji'a addeenyaati aannanirra jechu, gama addeenyaati jechu aannanirra, وأبرد من الثلج هنجبيرة، وأحلى mi'aawa من العسل deemarra. وأطيب. وأطيب من رائحة المسك urgaa gartee miskiirra. طوله. طوله dheerinni isaa. شهرا. Amna baatiiti، شهر amna baatiiti yaa. وعرضه. وعرضه labbaan isaa. شهرا. شهر amna baatiiti. وآنيته. وآنيته weelkaan isaa كنجوم السماء akka gartee urjii sammiidhaati yaa. حسنا. Ji'a bareedinaati، وكثرة ji'a heddomminaati. ويريده المؤمن. ويرده المؤمنون muuminaat dhufee dhugaa je, muuminaat dhufee dhuga jee duuba. من شرب. من شرب منه namni isarraa dhuge لم يظمأ بعد ذلك achi booda deebi'ee hin dheebatuu yaa. Huurii san namni isarraa dhuge deebi'ee hin dheebatuu. والشفاعة. والشفاعة شفاعان. التي ادخرها. ذكرها. Ta biyyaa ol kaaya san, shafaa'aan biyyaa ol kaaya san. لهم. لهم ta biyyaaf ol kaaya حق haqaaya. والشفاعة شفاعان التي ادخرها لهم ta biyyaa ol kaaya, ta Rabbiin biyyaa ol kaaya حق haqaa. كما روي. كما روي akka odeeyfametti. في الأخبار. Hadiisawwan keeysatti akka odeeyfametti. الشفاعة. الشفاعة shafaa'aan. أنواع. Gosa hedduudha. الشفاعة الأولى. الشفاعة الأولى shafaa'aan dura. فيشفع. Maal jedhe? فيشفع. فيشفع مغنتا سينايا. في أهل الموقف. فيشفع غرتي مغنتا سينا، فيشفع مغنتا سينا في أهل الموقف ورد أبتاتي في مغنتا سينا. حتى يقضي بينهم. كي يقضى أكفردين قدموف جتش جدو إسانيتي. بعد أن تتراجع. بعد أن تتراجع الأنبياء إيغا نبيوتا تغرتي تديبئن بودا أمني. آدم. بعد أن تتراجع الأنبياء مال بعد أن تتراجع الأنبياء إيغا أنبيوتا تغرتي تديبئن بودا آدم إيغا تديبئن بودا إيغا أنبياء بر. بعد أن تتراجع الأنبياء أمني إيغا آدم أنبيوتا تديبئن بودا آدم إيغا تديبئن بودا ونوح نوح إيغا تديبئن بودا إبراهيم موسى عيسى ابن مريم عيسى إلما مريم إيغا تقم بودا. عن الشفاعة. عن الشفاعة أي لأجل الشفاعة مغنتا راجج. حتى تنتهي. تتراجع ما لفي تديبئن جنان عن الشفاعة مغنتا راجج تتراجع الأنبياء بلا مزام. أي حتى تنتهي. أي ما حتى تنتهي أنك جيستي إلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم غير إرجما غير محمد. الشفاعة الثانية. تتراجع. أنبياء أمتات الدين. الأنبياء أمتي. الأنبياء أنبياء خط لك أمامي الشفاعة الثانية. الشفاعة من جاء. أنبياء ولا أنبياء ولا تندبين. أنبياء تامتها أمتا أنبياء تدبيا أمتا أنبياء تدبيا ترى تك آدم الدجن يجيبوا دم مسخان الدجن يجيبوا أنبياء ولا تندبين. الشفاعة الثانية. ما مغنتا لما يسارا فيشفع مغنتا سين في أهل الجنة والجنة هاتف. أن يدخلوا الجنة. في أن يدخلوا الجنة جنة سينو كيست مغنتا سينايا. وهاتان الشفاعتان مغنتا لمانتني. خاصتان له إسقفا في خاصتان له إسقفا في جي مغنتا لمانتني إسقفا في. الشفاعة الثالثة. شفاعة سديسة فيشفع غرتي مغنتان زينة. في من استحق النار. والري بالتاكا قدتو في مغنتا زينة. وهذه الشفاعة مغنتان له إسافي ولسائر النبيين شوف نبيوتاتي في جدوبة شوف ور ربي لقوم سيتي في نما براتي في جماس. فيشفع مغنتان زينة. في من استحق النار. والري بالتاكا قدتو مغنتان سينا. في ألا يدخلها إبد سينو ربو خيستي. ويشفع أماز مغنتا سينا. في من دخلها. والري إبد سيني بز مغنتا سينا. في أن يخرج منها إسير بافمو خيستي. ويخرج الله ربي النباس من النار بالدران باس يخ بوتن متعدد يخرج الله ربي النبهات أوقاس. ويخرج الله ربي النباس من النار بالدراء أقواما أمته دوتك بغير شفاعة مغنتا ملته مالين باس ينام بفضله تليساتين باس رحمة إساتين. ويبقى في الجنة جنة خيستني أفا فضل دچين ترفي تكني أبتي ور جنة سين الراخة هفته ور الدنيا الراخنته ور جنة سين سنو. فينشأ الله لها ربي أوماف دوبا جنة سنيف دچي هفته سن دچي ور الدنيا راهفته سنيف ni uuma aqwaaman ummata tokko uumaaya isaan ni naqa jannataa jechumatti uumeeti jannatatti isaan guuraa. والميثاق أي المؤكد باليمين ميثاقني الذي أخذه الله تعالى. تكجدوب قبا تدجانا تكجدوب.